Waa fudhadheeti waaniin fudhadhu kana achiin deebi'ee namaan oomishaa. Hadafni keeysan kan. Namni lama, intalti takkaa fi gurbaan tokko walitti dhufnaan waan walitti dhufaniif beekan. Namni tokko dachii takka bitannaan waan dachii san biteef beeka. Namni tokko korbeeysa tokko binnaan waan korbeeysa san biteef beeka. Takkaa niin qaladha ja'a, takkaa du'aa'iiniin itti godhuu deema ja'a, takkaa re'eeniin horsiisa ja'a. Waa hundinuu wanni hadafa dhabde hin jirtu. Gannannaqama ta'uu hin barbaachisu. Gannaqamaa nama ka asittiis gaduma naqamu, achittiis gaduma naqamu. Namni yogguunii fi nama abaaru, deem marrimaan kee ala si haa facaasuuhii namaan ja'an. Si hambisee namni san? Marrimaan waa hoo waa daakuutiitu ala si faca'e. Jiruun teetilleen san booda das hin jettuu jechuudha. Kanaaf hadafa qabaadhaa. Hadafa kana wanniniin tilmaamsa itti tilmaamfadheef darasaa tanaa yogguunii fi armaa buqqe, yogguunii fi armaa fiigee waan inni dalaguu deemuu waa hedduu takka. Gorsummaan dilli arman nama gorsinu kun, dilli daa'iin sheekkoottiin meeqa nama gorsitu kun, intalti takkatti guyyaa tokko nama harkaa bittinneessuu, gurbaan tokko guyyaa tokko nama harkaa bittinneessuu, shariini kan kee ka mana bereedaa jaarrattee yogguu san fuudhe si harkaa bittinneessuu, namni ganda keessaa buna dhaabbate si harkaa bittinneessuu. Waan qaban kana if harkatti ilaalan. Namni ilmii qabate maal qabate je? Faqad akhadha bihadhin waafirin. Namni ilmii qabate qooda guddaa qabate je, qooda guddaa. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawmal qiyaama faman zuhziya anin naari wa udkhila aljannata faqad faaz wama lhayaatu dunyaa illaa mataa'ul ghuruur. Haadha mahallu shaahid, wama lhayaatu dunyaa illaa mataa'ul ghuruur. Namni har'a nabi dhaale eenyu ta'e? Namni ambiyoota dhaale eenyu ta'e? Eh? Ulamaatiitu nama ambiyoota dhaale ta'e. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam samii tana ol kutee dhufe. Ol kutee dhufeemi. Samii tana ol fixee takka osoo hin ta'in torban bahee salaata 50 fuudhee shanitti deebise. Abbaa qabeenyaa ka armaan samii ol kute garte? Eh? Ka asiin ga kute hoo? Ka asiin ga kute hoo? Garte? Ka asiin ol kute hoo? Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa ridwaanullahi ta'ala alayhi umman namni Rabbitti amane ruuhiin isaanii karam deemti? Asiin ol deema. Jannanninoo karam jee? Ibiddinoo? Sijjiin as gadi. Wanni darajaa hin qabne gadii tana jirti. Namni darajaa hin qabne gadii tana naannawa. Kan darajaadhaan darajaarraan ol koraju olii tana ol deema jechu ifii ol. Du'aayii yogguunii fi namaa godhaniif deem oliin si haa deemuu jaan. Oliin si haa deemuun kanami? Asiin oli. Haa sulluma si haa horsiisu jechuudha. Sadarkaarra si haa kaa'u jechuudha. Sadarkaarra Rabbi si haa kaa'u jechuudha. Akkanaami? Hadafa kaayyoon dhabinaa xalaba. Laal bakka hunda gadi nannaqaman. Namni bakka hunda yogguu gaduma naqame, ganda gamaa kana dhayxe achittiis gad naqamte. Ganda gamanaa kana dhayxe achittiis gad naqamte. Magaala gabbuute achittiis gad naqamte. Intalti gaariin obboleessarraayi ulfa fuutee jedha. Intalti gaariin obboleessa wajjin dhalatan harkan darbu jetteeti. Intalti gaariin obboleessa wajjin dhalatan harkan darbu jetteeti. Hin dhagayamu? Harkan darbu jetteeti irraa waa fuutee jaa. Akkana jechuun maal? Isiniis yogguunii fi warri ganda keeysanii galtan osoonii fi teessee nu salaachifte yogguu isiniin jaa. Nutuu humaan qabnu osoonii fi ijoollee tana nu barsiifte yogguunii fi jaa. Intala takkaa yogguunii fi nama barbaadan. Awwa nama diiniin fedhaati osoonii fi na fuute yogguu isiniin jedhe. Intala diiniin fedhaa osoo na heerumte yogguunii fi gablaakkaan ganda keessa jiru jee. Aboo eega nama diini jaan eega nama diiniin fedha jette hiiqinii fuudhaawwi. Hanganuma jirte jechuu ati. Sakaalama ka wanni xiqqashoon sarduun lafaan dhoytu. Sarduu sarduu beeytani? Sarduu waan akkam? Xiqqaa tokko. Yokkana jaanuu bar firraa kutaniituma dabran. Nama sarduun lafaan dhoytu harma keessa jira. Haa ja'amu san lakki nama nasiyaa naa yaadu. Nama guddachuu kiyya fedhuutu waa naa dhaamee jira. Wanni ati jettu kunillee silaa sirruma kaddo. Itti dhufne isii tana ja'anii namni bakkattii tana bira tarkaanfachuu gaari. Hadaba keeysan hogguu armaa deemtan namni hogguunii fi asii deemu. Naaf ishee amiin. Wal mari'annee daaroola buutitti isin soomansiifnaa wayi waliin jenne. Wallaahi sheekaan akkas jee hin jenneen. Wallaahi hin jenneen. Maaliin isin hin jee gaafatti? Soomanni eeysaan jee? Daaroola buutii hin jee. Daaroola buutii. Bakka takka tarakkoo garre malee bakka ittiin birootii seddu. Sheemiinis kalee dhufeetuma qaariyaallee anaa isin dandayaa jee. Ani maaliin jee? Ta qaariyaa birraa dhiiseeti waaniin isin beeku kitaaba naaf bitaa jee. Qaariyaa jechuun dhabdan hin dhabdanii bar biddeen. Akka itti faxartanii hunuma faxartan. Yoo taatellee kitaaba kana wanni isin jabaa. Kanaafuu laal sheeyni kiyya kana jaalatu maal jee yogguu jettu. Hadafni isin duraan badin nuun je'ee kaayyoon isin duraan badin nuun je'ee. Hoggaa armaa deeman balaa meeqaan nama mudata. Balaa shariika kan kee ka duratti re'ee wajji tiisitee arra ijoollee taphachiisu jiru. Ka mana jaarratee jiru. Ka dukkaana dhaabbatee jiru. Ka buna dhaabbatee jiru. Ka jimaa dhaabbatee jiru. Ka gaalaa fi loowwanii fi re'ee horsiifatee jiru. Ka Yamanitti ichi kutee achii gandaa waa as ergutti jiru. Balaa meeqaatiitu isin eeggataa jira. Bishingaan balaa torba jalaa beeti boolla seenee jira. Bishingaan balaa torba jalaa beeti boollatti galee jira. Balaan torban gaa hedduu hanganaa fi hangasiin. Kanaafuu laala sheeyni keenya kan nu barsiisu kun nu jaalataa jala muruudhaan maasiis. Dhala na dhageessa waan hin jedhe. Sheeyni sheeyni keenya kun nu jaalataa jaanii jala muruu gaari. Yoonii fi akkas jettee hadabni kan kee kan ganda galte sii qacee. Yoo lakkii fuudhumarraa nu guruu deemte jette. Akka waaniin anii kun sin jaalannee goota jechuudha. Yoonii fi yogguu achi deemte dalagadhaa jechuunis bareeda. Amma isin nama humna qabu tokkoomi. Bari isinii kun dardaraa qalama. Dardaraami. Wayi naafa. Naafaa miti. Ballaasii miti. Nama dalagachuu dandayu tokko. Akkanuma wajjin kootta dhuftanii qaariyaa baafattanii armaa kitaaba keessan ilmiidha majliisa bobbaatanii qaraatanii aalimaan taha jechuu sadarkaa guddoo tokko. Osuma dalagachuus feetanii, osuma fuudhuus feetanii. Kanaafuu hadafa kaayyoo tilmaama waan qara'u jirtaniif osoo bakkaan hin geenye karatti ifarkaa muruun waan hedduu nama sheeleysu ta'a. Waan hedduu fokkotu ta'a. Kaleessa she'ami yogguunii fi maaddaa gadiitii fi hoolii je kara oliitti lakkuma ol deemanii namni xiqqaachaa deema. Kuni waan ijaan agaruumi. Sunana keessa yogguunii fi seenan. Ka kitaaba bichuma isaatti namni tokko bichuma isaa ooffatuu jira. Ka nama lamaa, nama sadii, nama 5, 6, 10 hanga naani deemama jechuu yogguu ol garagala. Ajarruma eegalan wayya. Daalaanitti ol dabran xiqqaatan, mutammimatti ol dabraan xiqqaatan. Yogguu achi karaa alfiyaa kan ol siqan hin jiran namni. Mukna labiib eegallaan nama tokko, nama lama. Ni yaa'an jechu. Kanaafuu wanni walii dhaamnu kursii ammarra jirru kanatti, guyyaa ammarra jirru kanatti boru waan dhaabbatu ni beeyna? Waan guyyaa boru dalagamu ni beeyna? Hin beeynu. Asii fi asii bilbilli walii yaa'u yoo jiraate quban qabu. Laala sumaa fi asii haa qaraatummaan tun dhaabbattu jettee asii fi asii yoo bilbilli walii yaa'u jiraate quban qabu. Inni noo? Quba qaba. Quba qaba. Haasolii tokko? Quba qaba. Quba qaba. Kanaaf balleessi isa kana. Sheessan gammoojjii TV shee amma siraat kaniin gaafattii kun ogadii tana qubsiifne kun sheeqootii fi fuuteeti hin fuudhinaa ilmii baradhaa nuun jechuu jirti. Ati osoo niif hin fuudhini hujiin nu garsiisaa nuun jechuu jirta. Akkas naan jedhan guyyaa tokko. Sii galaa dubbiin kun? Rooba sii galaa kiniin jedhe. Qara'ee waan rabbi naa laaffise eegaan fuudhe booda amata 4 kara gammoojjii kana amata asiitiis hanga amata shammoo shan jalatti kana ol eega jenne booda fuudha wanni ja'an nu qabatte dhihoo tana duwwa kun eega darasaadhaafis haala mijjeessinee waa hunda taa'iin eega dhufte niin fuudhaan na keessan dhufne Sheekh Mahammad Dakkar irraa dhufu Sunan Abii Daawii baabee inni irra dhaabeen beeka. Abii Daawii yogguu inni qara'uu jiru isaa buusuu malee nafin. Guyyaa bira ooleetiin wayyaa sheekha deeminaan jee anaa biraa mana gale halkan sa'aa 6tti na bilbilan aakhirame. Guyyaa saniin fuudhuun qaba je'ee halkan guyyaa saniin itti hime lubbu. Lubbu gali jalaa fuudhu qabda guyyaa saniin jee. Kaayyoo qabaachuun gaari. Maaliif inni fuudhaan na keessa dhufe? Kitaaba kiyya akkanan laaleetiin kitaabni kiyya kun faffaca'ee dhuma yoo ilmoon hin jiraatin fuudhuun qabaa jee jalamu. Kara kaaniin wa xiqqoo ilmoon turraa wa xiqqoo dhibooynaan sheenni keenya Sheek Bakriin dhufe yoo ilma kiyya taate lakkuttiin si kadhadhe abshiir an deemee je. Lakkuutiitu akkasuma dhalate. Gurbaa lama feetan moo intala lama feetan jennaan gurbaa lamaan fedhaan jeen sheen. Kunoo lakkuun ni jirti immoo wala kana jiraachuu hin dhaban. Dhakaa inni keessaa dongorutti jiran ilma kiyya yoo taate dhakaa kana hin feeneefani dhiisaa galaayii jeen xinniqqee. Lafti tun san booda baatii takka osoo hin ta'in mul'atte. Nama sheekha ufii jaallatu. Nama gartee waan sheekni ufii je'uun dhage'u. Nama sheekha du'aa'ii naa godhi je'u. Tilmaamsi akkana nama deemuutiitu gaari. Kanaafuu hogguu asii achi deebitan footoon tiyya akkana isin dura dhufuu qabdi. Wanni takka billiq isin jedhe feetu majliisuma feete dhaqi. Nasiyaan sheeyni kiyya naa dhaame maali akkana footoon tiyya si dura dhufu jechi kiyya kun footoo raajii sii ta'uu qaba. Wanni narra irraa haasa'u jiru maali? Hadafa irraa hin si haasa'u jira hadafa. Yoo kaayyoon akkana waniin an sin juu si dura dhufe ta adda addaa sitti hin banamu. Kaniin an armaan irra qara'u jiraa quba qabuutu Inni gartee ganda galee gandaa fuudhee jira. An boo'i boluu san hin agarre jeetiin as keessa barbaadu jiru. Edaa inni ni gala. Kaniin armaa ani mee boo silkiitti bilbilaa jiru sheeka bar galee fuudhee naan jaan. Dhiyoo baatii takka duraan gaafadhee bara. Awoo boluu san hin agarre eessa jira yogguun jiru. Bar fuudhee naan jee gale. Bar nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nama tokko yogguu jaallattan siin jaalladhaa itti himaa wanni je'eef meeshaa wal dhawa. Ati na jaallachuu jira quban qabduu dhayxeeti qorii keessa miila keessa. Hanguma si jaalatu takka si darba inninis. Lizaa kanaafuu sheeyni keenya akkana nuun je'e jennaan jalaa galan. Waaniin amma jiru ilmoon guyyaa leecelloo waan maallaqni ta'e bartee dafkitee akkana maallaqa dafkitee fiddee waan abbaan isiidhaa ta'e galata galchitiif. Si iyyaa ooluus amma sadarkaa bakka irra ga'uun silaa barbaachisu kun sitti mul'atumma. Gaafa ammoo maqaa ulamaa kan argatte waan sheeyni nasiyaa nuu dhaame maal amma si dhagayamaa miti. Gaafa sadarkaa ulamaa ol korte seenaa hin banneeni dhakaarra naa katabda waanii na dhiyyoo waan xirracharra naan katabda. Namni seenaa xirracharra katabaniif nama fuudhi namaan jedhu. Nama galii dalagadhu boo sii ga'e nama jaa nama jaa xirracharra katabii bira dabare seenaa dhajii. Nama sadarkaarra akka ati ortu gartee sii katabee nasiyaa siyaade dhakaarra katabi. Tun seenaa dagatamtuu miti. Maaliif xirracharra wanni barreessuun gaariifi namni kun yoon yogguu ati sadarkaarra ol korte aboo qaallichi kun gaafas akkana naan jee na affeele jetteeti katabbii walii waliin laaltee itti affeelamtaa mire. Yoo xirracharra katabde yogguu kuttee hoo namni biroo irra deeme haqame haqa. Zanni itti ni badda. Bona dhaga'uu jirta gamanaa ta'u. Wayi zanni itti badda. Yoo dhakaarra barreeffame sanoo yogguu guddattee hoo hin dhiiftu jechuudha. Lizaa kanaaf biitti nu malee nam tokkollee hin qabdu. Eega rabbiin isin kaasee ilmiidhaa manaa isin baasa. Rabbumaa isin kaasee mi? Gabrittiin gaafattii maal jetteen je? Gabrittiin dhiyoo maal jetteen je? Yogguu sayyidni bitatee halkan salaatullee inni ol kaatee du'aayee kadhattu. Allahumma Allahumma dhiyoo tanaan bar gorsarra isinii hime. Allahumma Allahumma bihubbi faghfir li. Allahumma bihubbi laka faghfir li. Allahumma jennaan sayyidni akkana hin jinni maaliifi na jaallachuu kan keetiif na haraarami maa jettaami bihubbika li an si jaallachuu kiyyaaf na haraarami akkana je'i kaayii jennaan na jaallachuu isaarraayi halkan kana keessa hirriibaa na kaase na jaallachuu isaatiifi amantaa bireedduu tanatti na as naqe. Rabbii isii jaallate moo isii rabbi jaallate ree? Rabbii isii jaallate. Isin mana keessanii baatanii ilmiidhaa manaa gadi bahu jaalala rabbiin isin jaallate irraa. Osoo isin ka jaallattan nama meeqaan ganda taa'u jiraami? Nam tokko moo lamaa gandaa? Warri ganda keessaa dhufe hoo? Waa xiqqashoo ganda keessaa dhufe. Isaa kanaafuu isinis rabbumaatiitu isiniin fedhe ilmiidhaa manaa gadi isin baase. Ilmii manaa isin gadi baase kan waa xiqqasho irraa ja'anii deebi'u osoo hin ta'in fannii tafsiira ni qara'an, hadiisa ni qara'an, fannii naawii ni qara'an, musxalaa ayya fanniin fannii hundarra akka yogguunii fi bakka takka gadi ta'an hiriyyaan ofiillee naman tuffan. Waa hunda je'anii tanarraa je'anii tanarraa je'anii booda yogguu armaa galte Muslim waa qaraate moo Bukaar qaraate hadiisni kun achi keessa jira je'anii akka namni maasiis miilaan sirra hin deemu sunana qaraatee tasgabbooytee gatteessa. Kujubbiisni bakka ge'u malee hin kufuu jaal. Kujubbiisa beeyta moo diddibboo jettaniin? Waan akkana ol dheeratu takka maa? Eh? Eh? Akkuma gootee yoo godhe eega dheeratee yoo kufamu biqileetuma kufa. Eh? Dheeratee kufaami. Laal isiniis akkasit dheerattanii san booda yoonii fi kuftan wayirra bereedaadha. Ol dheerattanii akkana yogguunii fi kuftan. Sadarkaa ilmiidhaa, sadarkaan ulamaadhaa samii fi dachiin tun laal samii fi dachiin wanni dachii tana keessa jiru guutuunu sadarkaa ulamaa rabbal izzaa malaayikaan eenyummaaniinu namni rabbiin ragaa godhate ulama bakkattii san gayuudha ati taakka karaa seentee jire takka harmarra yoo deebi bakka san geeyse hin geeyne. Kanarra waan inni hin ju'u kanarra hasaasii shakamsaa namni garii namaan ju'u irra dhageessan ammaasiif isin. Osumaanan akkana haasa'u darasoonni keenya namni mee qaantam asumaan adaree tanaan fuudhee namni na jala ganduma bineensoo kana taa'ee qarshii 10,000 irraa fudhatee asiin basaasoo geessee jalaa garagala. Kaniin asiinuma iyyuu inni armaan maallaqa kurfeeffateetuma godhu. Maamad Abbaas jedhaniini hara gammoojjii kana maallaqa isaa walirra kaayyatee utaaluu deemu kara utaalu muhaadaraa darasaa sheeka keenya shee Aadamii fi tanaas wali qabeetiin amma suuritti idda takkatti muhaadaraatti godhe. Warri gaafa san jirtan hin jirtani? Dhumtee bar darasaan Allahumma raam yoo jennees numa ta'a. Warri gaafa san jirtan hin jirtani? Kun walaan nama tokkootiitu harka ba'a. Hin jiran jechuudha ba. Nama tokkoo jira jechuudha. Yogguunii fi achitti akkasitti muhaadaraatti godhe guyyaatti aanu Maamad Abbaasan shee Aadamirra qara'a. Adaree dhaqeetuma sunana yoom waa tokko hambise wali garagalchee bitate. Gammoojjii kana muhaadaraa takka akkaan dhaqetti achin na erge na arge yaa ishee kana si'ateetiiniin sunana fixee barnaan jedhe. Akkamitti jennaan laal maallaqaan duraan ala biyya deemuunii walirra kaayyadhee jiruun guyyaa ati nu gorsite kitaaba shariidha garagalchee sunana adda addaatiin bitadhee jedhe. Kanaaf wahumaatiitu darasaa tana keessaa muka jira. Ka yogguunii fi mi'a akka darasaa deemu. Kan risaalaa takka armaan bitannee jira. Asiin achi laaluu kanas maktabuma tanaa akkanatti biraa godhee deema. Rabbi haa gargaaru. Risaalaa tana. Yogguu sullam namni armaa qaramu itti wayyaadhaa sullam bitatanii qara. Yaa wayyaana yaa kanatti harka malate. Sullam xiqqaa bargatiin siilleen sablaadha. Aqiidaadha kitaabni isa. Hin qaraane immaas namni kun. Qarshii hanga sanii isin dhabne immaas. Niyyaa isaatiitu bakka biroo irratti karoorfatee jira jechuudha. Qamadatee. An hanga tafsiiraatiin qaraa, hanga tajriidaati, kaayyoon tiyya hangana, san booda niin galaan murtii isaatte. Kanaafuu xalabaa teenya ilmii wanni ittiin gahaniif takka awwala jalqabatti sheeyni ofii nasiyaa namaa yaadu. Lammeessaa darasaanoo juhudii tattaaffii gartee kannu. Diliillee irraa walaba ta'u, halkanillee hirriiba ofirraa xiqqeessu. Osoo niifi kanneen hin kannin halkanis rafaatiin bulu. Darasoonni sheeyni nasihaadhaan gizee hunda irran ejjine meeqaantamta dukkaana banattees garre, meeqaantamta tafuutees garre. Qaama Sheekh Muzabur biratti eenyu darasicha tokkootiitu jidduma tana nu himelle darasichi san dhiyoo tan akka ol dhayne sheeyni keenya Sheebbagiri bira achi ogguunii fi deemnu dheengatte guyyaa amma daaroo labuudha inneen sheeka kiyya itti goree ziyaaraa akkasitti deemne gaafa Sheekh Muzaffar bira maallaqa buusii tokko achitti maallaqa haalul khayriin achi buusee darasoota akka mataa ol qaqqabatee fuusisaa jedhanii haa fuusisa nama tokko kaasii fiigee na harka achi dhaqellee ni jira. Tokko kana Sheebbagiriin haqoo waacuu barana hadduruubiin je'anii waacuu barana darasichisa yogguun Sheebbagiri qaxab jee jechuma sanii yaadadhaa jedhee natti hime darasichisa. Barana waacuu hadduruubiin je'anii hadduu tana beeyta. Hangi fuudhe akkasuma kute maqaa tokko itti baasanii way maqaa tokko qabanii uummata darasoonni warri gaafa san fuudhe hundinuu maqa qaban. Lidaa kanaafuu xalabaa keenya wanni fuudha jedhamu waan naman dhibneetiitu isin dhibu waan naman dhibne. Hashara shifuu jedhamu maal jedhanii nama tokko yogguunii fi tuffattee tuffattee maal jettaan? Hashara shifuutti sinisaafuu jedha. Hashara shifuutti. Fuudha hashara shifuutti nisaabina. Mee amma sa'aa namni ejjinu tun sa'aa 5 fi sa'aa 6 yogguu ejjinu. Yoon ammaan tana yogguu armaa gabbaane anniin fuudhaa itti jala mure yogguu jettu. Sa'aa 6 gabbaatee yoo kana jette yogguun inni sa'aa 9 fi intalti mana wal bira jirta. Laaftu moo jabdu tun? Dhalaagaa ammoo rabbumaatiitu dhiirti isin haa laallatu je'eeni isaan akkasinillee yoo niif hin iyyatan itti ba'uullee hin danda'an. Dhiirti ammaan fuudha jennaan guyyaa arraamma isinii kun ani dana aruuza seenuun qaba jennaan numa seenta aruuza. An guyyaa arraa edana sheeka ta'uu qaba yoo jettee hoo? Edana sheeka ta'uu qaba yoo jettee hoo? Hin dandeessu jechuudha. Yoonii fi guyyaa arraa miliyoona 1 argachuu qaba maallaqa jettees guyyaa arraa miliyoona 1 argachuu qaba yoo jettees hin dandeessu ni dandeessa isa hin dandeessu ni dandeessa. Maaliif jennaan yoonii fi ati nama tokko aalima taatee achi baatee jettee aboo nama keenya nama kana ni qubsiifna jennaan arrumaan tana miliyoona 1 wali qabanii hoo hafarsi darasaa siin jaa. Guyyumarraa keessatti meeqa dalai? Miliyoona 1 baafte. Ka eenyu? Keeti haa. Yoo sheekummaa arra olii qabamaati imaama nan martanii jetteenoo? Sheekana gootanii arra gosti olii baay'oo jetteenoo? Hin danda'amu. Wanni kun akkanumatti yoo qaariyaa fudhatanii amma tokko tokko keessa yogguunii fi saanaa fuutanii kanatti ichi deemtan namuma kana qaanfachaa ka deemuu jira. Hoolaa garii harkatti fuudhuu dideeti amma barfeessaala keessa deemaan. Kafeessaalaa dideeti amma ijoollumaan deemaa fidaa tokko tokko yoo ijoolleen hin jiraatin agabuun na haa fixxuu jaa'uu dhaqeen fudhatu. Akka kabiira kabiiraati sani. Bar bakkattii isaanaa dheessuu yaa xalabaa teenya hin geenye isin. Bakka hooddaa dheessuu hooddaa harka qabattanii lagaas dhaqattanii ittiin hooqicaa bishaan. Saanaas ganda dheeytanii teessanii eeggattanii fudhattanii akkan akka namni harku harkarra kaayyattanii cal jettanii deemtanii aboommaan qaariyaa dhufu jettanii saanaa lafa kaayu. Amma qaamfiin bakka kana isin bira hin jirtu. Ni jirtu. Ay darasuma guutuu qaanfateen. Ay wanni kun nyaataa miti. Maaliif itti qaanfiin ta'e? Waan namni hattani. Mee namni tokko na hima maaliif qaanfatta? Maqaa sadaqaa ta'e. Addunyaan jijjiirama. Laal, akkana godhuun kun ibqaanfachaa ibqaanfachaa deemuun kun buhuma qaariyaa tan teetii halaaluma kun halaal ta'emma ilmiidhatti jirtaati. Warri barandaa galu eenyu kan nuufii ture? Warra barandaa galu haalusuffaa saabaafaadhaa galataanii bara. Usmaan ibnu Mazuun akkamitti du'e? Usmaan ibnu Mazuun akkamitti du'e? Qaariyaa osoo nama bira jiruuti du'e. الله أكبر الله أكبر. Biyya tokko ormatti owwaalannee jirra osoo qaariyaa jiru. Rabbi rahmata haa godhu. Nama seenaan illee ni irraanfan. Kanaafuu wanni niin kana kaaseef saanaa tan osuma if harkatti qaanfattanii osuma qaanfattanii areenniniit isinif bahe darasaa ta'e isin jala deemtee qaariyaa isinii fuutuun qabdan.